Jaalaltii qulqulluu akka bishaaniiti. Ay, bareedduu. Odoo odoo. Qashtii. Maali ni boontaa? Waan naa taateefin si dubbisee bareedduu. Odoo. Qashtii. Maali akkana boonuun gaarii miti garuu. Karaa kana dhufuun keen oolamuyi. Sirraa na qabdee jirti. Har'umarraa bakka si jaaladhe naa taateehu. Ni deebita karaa kana. Waan kalee si ergee ni finnaa siin jaan sana deem dhaqii dukkaanarraa akka fidan gaafadhuuti deemuu fiti. Hin turin ammoo dafii deebi'i. Wayii arrafa rabbi na haa fidu. Qabeetiin yaadni isii galgala taatu hirriiba na dhorke, footoo takkallee silkii tanaan wajji ka'eetiin galgalallee taatu footoo isii ilaalaa onnee irra qabadhee rafuu qaba. Yaadni isii kaf na godhe, rabbi na haa fidu karaa kanarra. Wayii isii jeetiin taaya karaa kanarra. Qoy. Mee dhuftii mee? Yaa Rabbi fidi gaa, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi naa fidi, yaa Rabbi, yaa Rabbi karaa kana naa fidi, yaa Allah. Dhaabbadhu, dhaabbadhu mee. Maal narraa feete isaati? Awoo, yaada kee na rakke bareedduu. Fira sirraa du'e hin qabdu maali? Fira narraa du'e maa hin qabu. Alla yoo maraatte nama si hidhatu barbaaddadhu. Allah atummaan na hidhadhu kaa. Haasawa qabda yaaboo. Galgala hirriiba dhabee. Dalagaan dhabne obboleessa na jalaa hafe. Ara rabbi jee maali nama rifachuun bee obboleessa dhiiraa hin qabdu akkana garaa jabaatta wayii an garaa jabaattu wayiin sisee garuu garaan jabaattu beekaati amala dhalaati haa guyyaa biraa garuu na biran dabartu haa har'a siif haa taatu si agarraanuu quufa kee bee bar bakka way silaa tiyyafaa taate akkamii. Mucoon tun turte aboo hogguu gabbaate hunda ani yaada keessuma nana itti gabbaatee ol hin deebitu, waan kana waan rabbi dhiiga isiidhaa mi'eesseef hin beeku, ijoolleen osoo nifi itti dubbii hin darbanne ol hin deebitu. Laata ammoo maaltu isii qabate turte? Eenyumaan gad ergame, eenyuun naa laala? Dhuftee kunoo laal, amma dhuftee laal, eegan ani yaadaan dhibame booda. Fi nagaan dhuftee gabbaatu silaa osoo dubbii isitti hin darbanne si gad hin dhiisan, ijoollee rabbi sirra kaa'e. Dhuftee ammaan si dubbatu jira bar, maaliif turte akkatti? Tokkoo karaa kanarraa na darare, guyya meeqa irraa hojii narra kutteetiin har'a si himadhe. Kan akkamiin? Tokko maalittiin beeku ganda gammasiisanii. Ni beektaa, mucaa eenyuuti? Ani kana abbaa ta'ee hin beeku, karumarra ta'a guyyoo. Diimaa moo gurraacha? Gurraacha tokko. Abbaa isaan beektu? Hin beeku. Ijoollee ganda kanaatiimi? Ganda kanaa miti, xiqqoo achi fagoodha. Bakka birii dhufe jechuudha? Hin beekne wallaahi. Hayyee, na geessi. Ani wayin du'ee biyyeeffadhee miti kana jalatti si roorrisan. Kaminni? Noo kanaawu. Kana? Aboo mucaa? Aboo si? Yaa ilmoo tiyya mucayyoo tana maa na duraa dararta guyyu sii matti. Tana. Mucaa tiyya ta'uu hin beektu ati. Hin beekummaa. Maaliif guyyuu sii matti akkamiin wallaalte ilmaan gandaa taatanii? Hin beeku barummaa Ati teetoo. Abraahimii miti isiin beekaa baran. Ee na beeyta. Duuba akkamitti hin beekne ati isii akkam xiyyoo tiyya taate? Hin beeku barteenya ta'ummaa waliin lakkafu bas. An taphumaafin dudubbise malee waan biraatiif miti. Roorroo irraa naa dhoorki malee narraa ittiin roorrisin. Hogguu sii matti hogguu sii matti. Ilmaan irra dabarraan siime malee guyyuutu karaa dabruu na kuta jetti. Kayaa wulii obboleettii teeti akkanarraa hin cinqine ijoollee itti roorristullee akka irraa naa dhoorkitu. Ittiin dubbadhu. Kanaan sitti Anaarraa dhoorki. Ayyee galatoomi. Hello. Hello bareedduu tiyya si eeguutti hin jira bara isa keessi. Dhufutti hin jira si bira gahutti hin jira. Turtee bara maali dafe haa. Dhufee inni si biraan jira. Ayyee ayyee dafe. Ayyee. Ay. Dhuftee haa sanuu eenyu naa dubbisti. Dhaabbadhu. Maaliifin dhaabbadha? Waan is dubbisuu barbaaduuf egaa. Akkam jechuu feeteeti? Na jalaa naftu maali? Akkaan fedhettiin boona. Ummaan tiyyas kaleessi dubbattee jirti. Maali na jalaa hafuu hin dandeessu? Kan na himattuuf maali? Maaliif na dubbista gaa? Bakka waan isi jaaladhuuf. Namaan jaaladhuun hin qabaan. Maali ati namaan jaaladhuun qaba isa biratti hin deemu. Kanarra bareedu jira. Akka keetii kana manaanuun xaragaddu'an. Ana moo? Ee ati. Abbaa fedheen caalaa bara. Na biratti miti gaasan nama biraa bira yoo ta'e baa malee. Akkas jettee yaadin. Na biratti abbaa feteen caaltu. Duraanuu dhalaan nama isaan jaalatu hin fedhan kan isaan hin jaalanne jaalatan. Garuu haala kana silaa dhiisanii isaaniif gaariidha. Beekaa jetta na jaalatanii hin jaaladhu. Na jaalatanii hin jaaladhu namaan jaaladhu qabaa na jalaa hafiisin jechuu jiran dhageessu maal? Na jalaa hafiisin jechuu jira bara gurraan hin dhageessu. Moo gaafa ijoollee gurraan lafa kofte. Haasawaa qabdee. Dhaabbadhu mee dhaabbadhu dhaabbadhu akkam isin godhani? Akka fedhe na goggoda. Ay na arrabsitee takka haxooytu takka gaafa ijoollee gurraan kuftee naan jetta. Ee haa maal hin dhageessu. Akkana na arrabsitee amma har'a si gadi hin dhiisu abadan. Mee wallaahi jeen na dabarsi. Mee wallaahi jee jetta. Ee. Si gadi hin dhiisu wallaahi. Maaliif na gadi hin dhiisne nama biratti hin deemu duraan Na siin arrabsitee ta'e. isa deemuuf sila. An maali Ati nama maana arrabsani? lakkafaa olte kararra Si teessee. jaaladha jennaan na arrabsita. Sin jaaladhuun sin jee baran. An garuu waan Yoo si sin jaalanne jaaladhu si dirqama. dhiisuu hin danda'u gaa. Dhaabbadhu mee isa Hin dhaabbadhu, na dabarsi. Nama akka kiyyaa bira deemtaami. Na dabarsiisin jechu jira banna Sin gadhiisi. Sin Dhaabbadhu dhayina mee yookaan. jaasu. Ana na dhoyita. Ee siin dha. Booqiyyaa qalbii fira keetiin jala haftu hafe amma booda. Aboo ati kabajaan qabdu kam? Na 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 na. Yoon dhiiraa akka teetii siin finne na agarta asuman eeggadhu ammaan sii fidee dhufa. Dhiiraa akka teeyyaa silaa naa fide si jalaa hin hambisaa osin garsiisa. Tiyyaan si goradha dhiiraa ati baantu san naa fidii daaraa isa godhee. Sanumaan eeggadhaa warra. Waan hin hangaarraa laffee baafadhee yoo. Jalaan ol deemaa hoo maal fiddisa? Aboo maali gaa turtee jirti isa. Sa'aa hunarraa dabarsiti. Ka'eetiin jala gad deemaa oomuu. Maali qooyi maali akkana turuun maali sa'aata dildila kana eessa turte? Tokko kabalaan na deessaniif hin ture maal? Kami inni kami? Kami koon agarsiisime? Maali kana? Maali ka akkanaa kanaan azuuzii guutuun dhaabar. Boo maali ati maal irraa barbaadde micoo? Ay, ati fiddee. Ee maali hin qaanfattu Dhiiraa ugaali? si fideettee ati naa fiddee dhufte. Ugaa ilmoo xiqqoo dhooytu hin qaanfattu ilmoo sii gadi. Boo ani siinoo tiraa guutuun dhaa akka Gaabara keetii. Maali ati maali? Nan beeytu Dhiiraa ati. natti hin fakkaatu. Ati nan beeytu ganda kana keessa waan hin Dhiiraa natti hin ta'e. fakkaatu. Boo uumaan fiddu ati hin Saahiba qaanfattu. qabdu. Saahiba ni Saahiba qaba. idaadhu koo yoo fedhe. Boo saahibaa miti anaa siigaa. Ammaa nama yoo qabaate idaadhu koo. Wayyaa rabbii. Anaa siigaa. Yoo nama hin qabaanne asitti si miidhuu ta'a. Uumaan fiddu boo. Nama fidadhu. Way nan beeytu boo ganda kana keessa waan hin ta'e. Allahinoo kaniin abdadhe illeen tumame karuma kamiin nama.